بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى كوني برنوتك إنيا كتاب أحكام الحيض والنفاس رسالة تقو إسيسنا براتو ديمنا وأن هنگا كورسي وكاهو درسي أفر وأن فرأتو مالي أحكام الحيض والنفاس جدا مرتي واهي xurii yookaan laguutii fi wannifaas akkasuma dhiiga dahumsaa akkasuma dhiiga illaadhaa yookaan dhiiga rakkinaaf istahaabaa haydii nifaasa sadeen kana jechuudha. Dhiigni sadii kan tokko xuriidhuma ta'ee immoo istihaabaa kan jedhamu jira, dhiiga rakkoodhaaf argamu. Inni sadaffaan dhiiga dahumsaati. Ahkaamul haydhi wan nifaas murtii xuriitii fi dhiiga dahumsaati kun jedha. Maaliif baay'ee bareedaadha. Sirriitti hordofuun barbaachisaadha. Keessattuu dubartiin, dhiirrinis maaliif obboleettii haadha obboleessa maaltu jiran barsiisa. Dubartoonni immoo qixa sirriitti yeroo salaata isaanii sooma isaanii akkamitti akka salaatan maal akka godhuu qabanu bareechanii baratuun barbaachisaadha. Waa'ee salaataati, waa'ee ibaadaatii wal qabata waan ta'eef. Ahkaamul haydhi wan nifaas lifadiilati sheek كبجما شيخ صالح بن أحمد الخريسي كان جدمو قصيصا إساتوكا رئيس دربوء محاكم القميص أبا مرتي مقالا قدو قصيم إسا سنة كان إساتي كتابتي يوكا رسالتين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. هارون كربي تي وحده وهالة قطين والصلاة والسلام نقا رحمن أجرات على من لا نبي نما نبيين هنجر بعده إسبودان يعني نبي محمد كسبودان نبيين هنجر وبعد أما بودج مما ينبغي وان برباد مراه وان برباد جساته الراي دبي فرد الراه جتشو التنبيه دمقون عليه إسرت دمقون مما ينبغي وان برباد الراي وان برباكسا الراي مالت التنبيه دمقون عليه إسرت وان دمقون برباكسا الراي مالني ما هو واني إني من خصائص النساء دبرتوتا قفافته وان دبرتوتا قفافته توكو تجرى وان irratti immoo dammaquun barbaachisaa tahirraahi min alhaydhi dhiiga xurii yookaa laguurraa sanii fi wal istihaadati dhiiga rakkoodhaaf dhufu wan nifaas akkasuma dhiiga dahumsaa kana irratti dammaquun kana hubatuun adda baafatuun waan barbaachisaa tahirraahi jedhe. والفرق بين ذلك garaagarummaan yedduu sanaa haydhii istihaadaa nifaas ka jennu kuni garaagarummaan isaa hoo maali keessatti yoo haydhii fi istihaadaan garaagarummaan isaa maali maaltu salaata dhowwaa istihaadaa moo waan namarraa hedduu bahu jira namarraa hin baha yeroo bahu kana keessatti maalitti addaa beektee salaata dhiisti maalitti addaa beekteetuma dhiqattee immoo salaatti fakkeenyaaf haydhii fi istihaadaa keessaa tokko yeroo inni dhufe salaati soomanni hin jiru tokko immoo salaattee dhiqatteetuma salaatti yoo sitti jiraatellee dhiqatteetuma garaagarummaan isaa akkamitti addaa beekti dubartiin tokko isa jedha. Wamaa huwa addamu saalih dhiigni tolaa tahe hoo maali lilhaydhi haydhiidhaaf fakkeenyaaf haydhii fi istihaadaan namatti dhufa. Dubartiin tokko yookaan aadaa isiitiin beekti yookaan hiriyaa isiitiin beekti maaliin beekuu dandeessi. Fakkeenyaaf aadaa faatti hin beektu. Hanganatti na dhufa hangana dhaabata hangana isa jedhu hin beektu. Istihaadaa fi haydiin duba wal makateera. Akkam taatire
هايا عند فقد الحاجة عادتي غراغر من كان مالي عند فقد بكت أبوت العادة آدا بكت أبدت آدا سي ولالت يوكا وجه كيسا قويا فر يوكا قويا لما يوكا قويا سديت دفدرا آدا سي قد دي سير في يوكي قويا يرو براكيس إيش يد أكمل تدابي تري هايا فإن المرأة جد دبرتيني إذا فقدت ويتأبد العادة عاداسي ويتأبد علمت نبيت بالتمييز الدباسودان الصالح للحيد إسا حيدي داف طلاته إسا حيدي داف ملو الدباسودان بيتي maal adda baasu jirama istihaadaa fi dhiiga rakkinaatii fi istihaadaa dhiiga laguu aadaatti kan dhufu isa sana adda baasuuf fataaratan jedhe yeroo garii yakuunu damu dhiigni kun ni argama jedhe aswada gurraacha ta'ee argama sakiinan furdaa ta'ee argama muntinan kan foolii qabu yookaan shurufqaa qabu ta'ee argama wataaratan yeroo garii immoo dhiigdummaan kun yakuunu ni taha yookaan taheeti argama ahmar diimaa raqiiqan qallaa gayra muntinin kan foolii hin qabne yookaan kan shurufkaa hin qabne taheeti argama. Amma gaa yeroo lama jechuudha. Dhiigni kun yeroo garii dhiigummaan kun yeroo garii gurraacha furdaa foolii qabu tahee argama. Yeroo garii immoo diimaa qallaa kan foolii hin qabne shurufkaa hin qabne wahii tahee argama. Fayakuunu ni taha duuba akkamitti haydiin isa kamii istihaadaan isa kami. Fayakuunu ni taha hayduhaa haydiin isiidhaa amma aadaa isiin beektu waa tokko yeroon kun yeroo kamilaa gaafa kami kun fakkeenyaaf aadaa isiin beektu waa tokko hin beektu. Dubartoota hamma yookaatti dhufaaru yookaan dhiisee irraa dhaabbatee ka'ee faatti dhufa yookaan aadaa faallettee akkuma tokkottitti faallessee dubbiin harkaa wal dhaaftee wallaalti itti dhufeera. Dhiigni kun yeroo garii furdaa ta'ee dhufa yeroo garii qallaa ta'ee dhufa yeroo garii gurraacha yeroo garii diimaa ta'ee dhufa isha akkamitti addaa beeytire akkisiin addaa beeytu jedhe. Dhiigni kun akkaataa lamaan kanatti dhufa kitaabni irraa bu'eera ol baasa abbaan shawakaa qabdan yaala dafaaga addan dhaabina. Haaya. Dalgatti deebise. أيوة هاي فيكون نتا حيضها حيضي نسيدا نتهجد زبان الأسود زبان قرآجا الثخين فردا الممتن فولي أبو سنة يرو سنتها جد أيه آدا سرا واللالتي إغني كن أدا كان ديما قلا تيس دفا يوكاو فردا قرآجا تي دفا aadaasii hin beektu dubbiin harkaa wal makateera maaliin addaa beeytire akkam gootire haydiin isa kamii istihaadaan isa kamire fayakuunu ni taha gaafa akkas ta'e haydiin isii zamana al-aswad zamana gurraachaa athakiin furdaa almumtin kan foolii qabu gaafa sana haydii ta'a wamaa cadaahu wanni sana mala jiru fahuwa inni istihaadatun dhiiga rakkoodhaaf bahu wal istihaadatu dhiiga rakkoodhaaf bahu ka jennu kuni saylaanu dami dhiigni yaa'uudha fi gayri mawdicihi bootaasaa kan hin tahiniin bahuudha bootaasaa kan hin ta'iniin bahuudha bootaasaa kan hin tahiniin bahuudha maali jedhan istihaadaan kuni dhiitinsa sheexaanaatiin gadaamessa dubartii keessa sheexaanii dhiirnaan baha jedhan inni istihaadaa jedhamu kun qallaan diimaan kan foolii hin qabne sun haaya fa'iidaa axbaqa
gaafa haguuge عليها isirratti addamu dhiigni yookaa dawwame jechuu bar walit dhaabbate عليها isirratti addamu dhiigni walit dhaabbate isirraa yaa'e على هذا الحال haala kanatti gaafa istihaadaan dhiigni qallaan diimaan sun irraa yaa'e sana gaafa ka'ee isirratti dhiigni dawwame فإنها إسين تفعل العبادة عبادان دليد فيه يرود إني استهاضا ديمان قلان كان فولين كم نسون إسير رابه عباداني هجت صومنا صلاة من صوم صوما وصلاة صلاة وقراءة قرآن قرؤورا وغير ذلك وان كان منجر ذكري طواف قاباتنا أنه ولا تقضي قدان كفلت وإذا قالوا أكاتا كمت صلاة صومن جتري يرو سنافني لكتي صلاة ندفي رامتي صلاة سنافني لكتي ججو مالي صلاة النفتي صلاة مسنا قفاف صلاة زورين نفي لكتي تما صلاة ججو ولا تقضي قضاهن كفلت وإذا فقدت العادة قافا كاتيمو آداسي أبدي دبرتين توك ولم يكن لها تمييز الدباسون إسيدا فنتاني الدباسو هندنديني فإنها إسين تجلس نتيس غالب الحيض هدو زبنا حيضين ترو نتيسي إيغا كان الدباسون التلفاتيرا ريف أرغات تلفار إيغا سن الدباسون دندين أكم غوتري حيضين كن زبن هدو زمنا حيضي سنتيسي فكينيا فرهدون زمنا حيضي الرتكان سانغو من الرابطو غيا توكو ستو ساعة توكو ستو 6 أيام هنگا غيا جهاد أو 7 أيام يوكاهو غيا تربة أو 7 أيام يوكاهو غيا تربة تيسي بتحريها إيجتشو سيتين كل شهر شوف باتيتو إيجتشو دان غيا هنگا سنتيسي هنگا الدباسو دندينيه cufa baatiitu irra hedduu fakkeenyaaf dhiigaa sallameenuu adda baasuu hin dandeenyetti dhufeera. Akkam gootire guyyaa hanga guyyaa 6 yookaan hanga guyyaa 7 irra hedduu dhiigni yeroo isiitti dhufe yookaan dhiigni xuriin kun itti dhufe duraan hangam irra turuu danda'a? Yoo guyyaa 6 yookaan irra turuu danda'a yookaan guyyaa 5 yookaan guyyaa 7 irra turuu danda'a. Akka duraaniitti. Har'a immoo dubbiin faallaa ta'e addaa wal fakkaateera. Akkam gootire guyyaa 6 yookaan hanga guyyaa 7 irratti eegdee yoo idraacituu baate haydii miti istihaadaadha. Summa tusalli watasuum eeganaa ni salaatii watasuumuu ni soommantii jedhe. وأما الحائض فلها أحكام بكجر الرابر برموش الراكافنا إن شاء الله تعالى جنا دواهد دوتا فيه كناف على كنان اتفقنا هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أحكامني أفيرا